Assalaamu alaikum haadha faatee. Jireenyi tee akkami tiyya taate? Ee akkam naga jirta? Koottu mee hadha waa sin himuu dhufe ganamaan. Dafii na koottu. Daddaf daddaf daddaf. Koottu qara buna dhugdadha maal dhugaarte? Koottu waan ganamaan buna na obaase argitaa naaf koottu daddafi. Ee daddafii koottu. Waan siin jedhu daddafadha waan si himu jira daddafi. Na'uma dhagaye. Maaluma taate? Waan ta'e jiraa mi koottu mee naga'uma malee humaan taane na dhagaye. Na dhagaye maal na gaafataa ooltamu? Carraa Ameerikaattu sii bahee? Ameerikaa namni baasii baasee dhaqa. Namni birri itti kafalee dhaqa. An birri osoo hin kafalin manuma taa'ee dhaqee koottu. Koottu kan Ameerikaa caaluu dhaqee koottu. Koottu na dhagaye. Na dhagaye. Na dhagaye waan siin jedhu. Addunyaa dhaqee siin jedhate Ameerikaa egaa ta'a. Ameerikaa caaltu dhaqee addunyaa dhaqe. Ameerikaa namni baasii itti baasee horofata jedhee fiisa jedhee biiza jedhee maal jedhe. An osoo baasii takkan baasin manuma taa'ee dhaqee siin jedhe. Na addunyaa dhaqee addunyaa qara akiraa jirti san hin dadhabdu ati. Akiraa yoo dhaqe maaliin sii gala? Tanan dadhabdu. Ta hinaaffaa dhiisi amma dhugaan si himu narraa dhageetta addunyaa dhaqee ani. Addunyaa dhaqee. Qara addunyaa manaa jira kaa. Addunyaa manaa jira dura addunyaa alaa bahee amma ala. Ameerikaa jedhuun diddaa allee ati jettu ka. Ani alli siin jedhu dura mana keessa jira addunyaa alaati gabbayee siin jedha addunyaa alaati gabbayee. Afaan warra galeetiin sii himuuf taana iyyisiisini gammachuu tiyyas na harkaan balleessin waan siin jedhu yuutoora banadhe siin jedha yuutoora. Ee yuutoora banadhe hinaafa yuutoora banadhe yuutoora banadhee addunyaan wal bare. Ee addunyaan wal tamaare yuutoora banadhe. Anuma afaan kamii itti hima yuutoora banadhee addunyaan wal tamaare. Dhageessa. Ee addunyaan wal tamaare wanti amma si fideef kunoo ganamaan buna dhaabadha shaayii dhaabadhe. Garuu rakkoon qabu jedhaa mi'aayu yuutuuba kiyya abboo mi'aayu. Mi'aayu jedhee eebbisee geggeessaa raatillee eebbisii naa geggeessii. Hixaanallee aarsaa ibidda dhaabeeti waan hixaana aarsu dhabe jedhe. Eebbisii naa geggeessi atillee bunuma dhaabadhu eebbisii naa geggeessi hadha yuutoora banadhee addunyaan wal bare. Tokko dawwallaan bee akkuma banatan kanaanii gaafa deeme deebi'uu dhabuunillee hin jira anaan jedhan. An wanti banadheef naa haa deebi'uu malee achi haa hafuufii miti akka naa as deebi'u akka naa as deebi'u du'aayii itti naa godhi naa geggeessi eebbisii hidhaan irra buusii naa geggeessi dafii akka naa as deebi'u yoo kanaa dhageettu taate hinaaffaa keetiifuu atuun gootu deem deem yoo na yaaddu taate naa eebbisii naa geggeessi akka naa deebi'u. Maal beektaa asirraa maaluma kun hin beektu ati waan asirraa fuudhu gaafa barra addunyaa tana ol bahee jedhe shuumennata kasii kenna shuumennata ati hin beektu bara shuumennata sii kennaa dafi kushiinaa sanii si baasaa dafi dafi ammuma naa yoo dheetti du'aa himatti naa godhi ammumaan tana dafi xunnaaf hin galle si yoomuun galtu deem deem hinaafa badasi. Hara maaltu minaan jedhe yoo taa'ee shaayii tiyya dhugee nagahaan naa deemi nagahaan naa deebi dhee geggeesse hin deebi'u. Hinaaftuun mataa nu dhukkubsite astaghfirullah ofirraa ta'uu jedha. Assalaamu alaikum yaa Oromoo tiyyaa. Yuutuuba banadhe kunoo gama kiyyaan laayikii fi sheerii walitti naa iyyaa dafaa naa guddisaa mee yuutuuba kiyya. Yuutuubni haarawaa kaleessa banadhee rabbii hunda caalu mootii san abdadhee saba koo Oromoo sheerii san gaafadhee dafaa naa guddisaa isin abdadhee isiniin jedha. Yuutuubni haarawaa sheer sabskiraab maal jedhanii koomantii. Kana naa barreessaa dafaa naa guddisaa yuutuuba kiyya okee.